Gorina Shawalitana Dan Noti, Arella Milisha Marafium, Noti Fan Noti, Lubuna Mota Sadeti Darbun, Manin Jrat Totagubachu, Ango Nimotum Mafi, Jratoni, FIB Timatanijru, Lalisa Aramu, Garasanati Bilbiludan, Wankin de Segaba. Oromia, Bakewan, Garagarate, Jasu Kanesafi, Gochangrajibi, Naman, Umnoti Fintalisto, Tamara, Fan Nojamanifi, Milisha Marara, Watamajrachu. Tati won Gulli Romia Hidu Kesetra with a Majernera, Ubechuni Dandamam. Gudina Shawalita, Anada notum notin Milisha Mara, Dangach any, Manila Mille or Mogubajra Trufi, Midanile Baketi Bidan Guba Kajran, Jratun ne Fabin Dubise, Nofimani Jrum. A Kajratun Dubisne of Mercanesan, it to whom notin Kunin, Garajabena Gudan, Lubuna Mata Bidakapsisun, Manana Mafi, Midanile Gubajra Trusani, a Fabi Timanirum. Sagalin, Jratota Dubisnes, Kakanatikin diagram. I come just to Nagaki Sunny. Drata Anada notimity good in a shawalita. May Nano Kisanitia like a Batamana Majuru Mal today Majra, Megabab Shiala, Chijuru Timi. Mother, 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 Kabulegra, and I don't know. Me, Kabeni Barbada, Hagami, Mani Gubati Midan, Gubati Fawa Gamta, and Mam. I'm happy. Jurasa Gurina Shawalita Anada Noti? Anada Gurina Shawalita. One Gurina Kesan, Yogan Anna Kesan Kesati Tajru, Sinirada Bafatru, Nesi Nibil Billi, Lalisala Munjadama, FIBT Vrana Sini Bil Bila. Nano Kesan Tuanti Tajru, Goja Kisara, Goja Lama Jirutokora Tirawatu Mkabneda. Umno Nikuni Umna Motumatin, si Umna Nano Amara, Mabukani, De Mani, Mora, De Gifuratani, De Viani, Umatanaga, Idanora, Nikinamanu, Matanaga, Sitajiru. Esara De Mani, Satimuidatani, Lufan. Atuma De Mani, Nano Makanara, De Mani, Aside Viani. Then you to Mohida Chisa. Kanida Chise, Motuma Matuasi, De Kasi, and De Kasa Gujaru, Motuma Mada. Motuma come to it at Chise, Motuma come to it at Chise. Motuma is a Chise, I see Lazasa than get no Fisani, can Kawi of Fisani, Bitani, can Mom Gurumana, no Mada, can near the Mani to Fanny, then injuru, Legira, Nuaran, no Mada, Legifra, Tanira, no Rankasena. Motumana, no Mada to the Chise yet. Kana swa kamenya sani gurgurani waribitani ori umaromo gurgurani mesha gashachaturani karatika na yo amaratu se karati umani tisi kutana ramu wadani motuma yo tisufu karatika na kichuti gashani umata kichuti fitajiru kamenya sani samaru umani ama ori ngkavu lafa de lafa kona lafa ori ni jetulea ka ori ni nere rafitani Jiratutarra akkuma kana dhageenyeen dhimma kana qulqulleeffachuudhaaf godina Shawalixaatti bulchaa aanaa daannoo kataan obboleettiisaa Gabbisaa toora bilbilaa irratti argachuun dubbisne. Isaanis taateen aanaa isaanii keessatti humnootii finxaalistoota Amaaraa kanaan raawwatamaa jiraachuu amanuun humnootiin milishaa Amaaraa daangaa ce'anii manneen jiraattotaa gubuu fi lubbuu balleessuu akkasumas immoo midhaan uummataa gubaa jiraachuu nuuf mirkaneessanii jiru. Hello, Gudina Shawalixaatti bulcha aanaa daannoo timiti. Obboleettiisaa. Lalisaa Alamuu jedhama. FIB TV irraan isiniif bilbila. Mee Gudina Shawalixaa aanaa daannootti manneen gubataa jiraachuu akkasumas immoo namoonni keessaan irraa buqqaachuu hokkorri jiraachuu jiraattonni himatu komiitu jira. Mee waan kana maal quba qabdu hagam dhugaadha? Wantoonni ta'an kuni. Ayyee. Guyya kalissaadha taateen ta'e kuni wanni beekamu guyya kalissaa sana milishoonni maqaa operashinii jedhu milishoonni sabaan Amaaraa ta'an beekamtii keenya ala ba'anii turan. Gara amma akkuma beekamu aanaan keenya
shaneen anaa keenya keessa waggaa tokko oliif sana ol lakkoofsitee jirti ergaa gara anaa keenyatti dhufte. Rakkoon nageenyaa kun beekamaadha jechuudha akkuma godinaatti akka naannootti. Sanaan wal qabatee guyyaa kaleessaa sanaa maqaa operashinii jedhamu sanaan milishoonni kun socho'anii gara shanee kana barbaachetti shanee sanas egaa gaafa wal arganii dhukaasni banamu sana gidduutti namoonni nagaanii du'aniiru wanni jedhu odeeffannoon tokko tokko dhufee naannoo sanatti nuti humna erginee yeroo sanatti. Humnootiin milishaa amaaraa kun akkamiin eeyyama keessan malee naannoo isin bulchitan keessa seenanii mannis gubatee qabeenyi gubachuudha kan heerame sun akkamiin ilaalama gamoo bulchiinsaatiin? Mullee dhimmi kun sirriidha jennee fudhanne. Ammas taanaan guyyaa kaleessaarraa kaasee humni naannoo sana jiru humni waraanaan gibbee sana qabnu waan kana tasgabbeessuu keessatti gahee guddaa taphatee jira. Ammas immoo sana irratti qofa dhiisnee koree tokko illee dhaabne guyyaarraa kana gara sanatti bobbaasnee jirra jechuudha humna illee daballee fi. Namni rakkoo qabu kamiyyuu taanaan saba kamaatu saba kam waan kana kana kaayyoo barbaadameef sanaaf hin oolle taanaan namni kamiyyuu seeraa gadi waan ta'eedhaaf namoonni kun adda ba'anii seeratti akka dhiyaatan koree tokko dhaabne yeroo ammaa kana koreen sun qulqulleessaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Meegaa humnootiin kun qabeenya baay'ee barbadeessu mannaa waliin kan gubatellee jira midhaanillee midhaan uummataa kan gubatellee jira jedhu saniif hoo namoonni qe'een isaanii barbadaa'ee qabeenya isaanii bade kun haala kamiin dandamachiisuun danda'ama gama keessaniitiin? Akka mootummaatti waan kanaaf ammumarraa kaasnee sochii tokko tokko eegallee jirra. Kana namoota kana deebisnee dhaabuudhaaf nuti akka mootummaatti koree nama dhaabbate kun kanaanis gaafatoon taane ammallee koreen dabalataa dhaabbate waan kana namoota kana dandamachiisuudhaaf yeroo ammaa kana hojii kana eegalle ta'uu isaati jechuudha naannoo kanaan kan wal qabata. Akka jiraattota dubbisnee komii isaanii irraa dhageenyatti humnootiin mootummaa illee humnootiin milishaa kana ta'uudhaan nu miidhaa jiru jedhu jiraattonni kunoo hagam dhugaadha humnootiin isin bobbaastan kun qabiinsi isaan uummataaf gochaa jiran maal fakkaata? Inni kun sobaadha namni kana jedhu jiraate nullee as jirra waan ta'eedhaaf sinitti murra dursa nutti muturra jiraata maaliif namni gaggeessaa qaba sadarkaa sadarkaadhaan namni jira. Illee kan saamu bulchiinsaatti hin jirra namoonni waraana kana ajaajila illee hin jiru. Keenyaan immoo kan isaan jiran namoonni kun sadarkaa immoo aanaarra jiru itti gaafatamtoonni isaanii kuni. Hangammaatti tarii rakkoon tokko tokko namni walqixaadha jechuun dandeessu. Rakkoon tokko tokko uumamuu danda'a garuu wanta hangammaatti waraanni mootummaa akkas godhaa wanti jedhamu naamni isaanii kana fakkaata wanti jedhamu hangammaatti wanta nuti qofaa kan jiru akkuma nama sadarkaa hin jedhamu tarii namni. Ilaalchisaaf gochaansa wal fakkaachuu dhiisuu danda'a garuu hangammaatti odeeffannoo akkasii kana wanta nuti qabnu hin qabnu jechuudha. Tole uummanni meeshaa hidhatee hin jiru jarri milishoonni kun immoo meeshaa hidhatanii kan jiran akka uummataatti uummanni Oromoo naannoo san jiran hidhatanii hin jiran harka qullaadha. Milishoonni sun immoo hidhatanii kan jiran uummanni Oromoo naannoo sana jiran haala kana jalaa dandamachuudhaaf maaltu godhamuu qabaa jettu meeqama kanarratti? Wanni mataatiin ta'e kun sirriidha jennee fudhachaa hin jirru. Meeshaa qabaachuun qabaachuu dhabuun akka sabaatti sabni keenya yoo hidhate illee hin feenaani. Garuu wanti beekamu naannoo kanatti ammas nuti keenyatti hojiin hojjennu fuula duratti kan akka deemnu ta'a jechuudha. Kanaan kan warra humnootiin kun maal barbaadu? Kaayyoon isaanii inni guddaan maali jettu mee kana? Amma kana duratti illee kaayyoon isaanii ifa ta'uu yoo baate iyyuu ammatti garuu dalagaan tokko tokko jiru. Kanaan maqaa sabummaa kanaan. Deemanii nama nagaa iddootti isaanii miidhaa jirantu jira waan na ta'eedhaaf isa kana fuula duratti qulqulleessine kanadha kaayyoon isaanii jechuu dandeenya jechuudha isa kan goonu ta'a jechuudha ammarraa kaasan. Walumaa galatti hagaa ammaatti manneen gubatan shan qofa ta'uu bulchaa naannichaa obbolachiisaa yoonuuf mirkaneessan jiraattonni FIB'n dubbise garuu manneen gubatan tilmaamaan 50 haga 100 ta'uu hin oolanii jechuun dubbatu. Gama isaaniin obbolachiisaan hagaa ammaatti lakkoofsi namoota du'anii namoota 8 ta'uunuuf mirkaneessuun lakkoofsi kun gara fuulduraattillee dabaluu mala. Yookiin immoo asuma irratti dhaabbachuu akka malullee nuuf ibsaniiti jiru.